gruba ke kachise dadachi qorano duramo iskandir nagarate galera gaba saqabna lagnewash qonnam bulto tati garagalu boti tati galle kwang kamnu tsachi marat guya arba guya safara minano do baka digoran nargati walalesa gamesa walle haqalu do bajiru haqalu namasirni sirabare nama sirbi sirra bareedu nama tolli sirra bareedu nama lulli sirra bareedu sirni gada yero jalqabaaf sadarkaa PhD ni egaluufi dhimmoota kaan iskitee fannerra amma yuttana isiniif deessa lagni awash guute aanota godinoota shawaakibbalixaafi shawaalixaa keessa jiranirra miidhaa geessisuu jiraattonni iman lagichi kana durallee ganna ganna keessa badii geessisa godina shawaalixaa aanaa ejeree ganda dhiibuu jedhamurraa jiraattonni dubbisne lulaa lagni awaash guutee gandichatti dambaleen qe'ee isaanii gadhiisanii amma bakka qubannaa jiraachuu dubbatu. Tadi wala kati dosa to nura garagale ana gora ki enu kuba ija dukuba edesi daimum tinat nirmatte man make chetti girgidda wani degale degale ran muka kurtane kasmat takkirati galle boti ratti galle wan gamnu se chimarat guya arba guya safara minano do baka digoran nargati akasete la fagati tin no be chankuni muka rumarati innetu make chawane lubutenya Bulchaan godina shawaalixaa obbo Diriirsaa Waaqumaa battala balaansuun mudatee irraa eegalee lubbuu namaa baraaruuf hojii hojjetamaa tureen milkoofne irraa jedhu. Bidiruu bakka adda addaarraa ergifatameen namoota baraaraa jiraachuu fi qabeenya uummatarra miidhaa ga'u xiqqeessuufis hojjechaa jirra jechuun BBC'tti himan. Hojiin hojjetame calqaba irratti lubbuu namaa baraaruudha. Kanaaf miidhaan akka irra qaqqabne motora yookiin bidiruu. Lama kan federaalaa kan jiru ture isaanitti fayyadamuudhaan guutumaan guutuutti lubbuun namaa baraaramee jira. Dhiibbaanis qabeenya horiin durillee jiraachuu baate qabeenyi mana keessaa midhaan mana duraa qopheeffatanii lafti qotatanii kana kanarratti midhaan bishaan sanaan qaqqabee jira. Abbaa warraa naannoo 526 isaan kanarratti balaanni kun kataa nuti yaadne toliin guutee jiraa jechaadha. Maatii isaanii dabalateeti kun kan ta'e. Naannoo sanatti gargaarsi barbaachisaa ta'e godhamaadha kan jiru. Yuuniversiitiin Bulee Horaa bara 2013 sirna gadaa kan hambaa UNESCO ta'uun galmaa'e sadarkaa digirii sadaffaa yookiin PhD barsiisuu jalqabuu fi waggaa duraa sirna gadaa kana yuuniversiitichi sadarkaa digirii lammaffaan barsiisuu eegalee ture. Daayireektarri Instituutii Qorannoo Sirna Gadaa fi Aadaa Yuuniversiitichaa Obbo Ayyalaa Kabbadaa Rooba kaarikulamiin qophaa'ee seeneetti irra ga'u qofaa ta'uufi jechuun immoo sadarkaa digirii sadaffaatti yeroo kennamu kun kan jalqabaadha kan jedhan qondaalichi faayidaa inni qabu ibsu. Yuuniversiitiin seeneetii dhiyeesse appuuf godha erga seeneetii mirkaneesse ergasii boordii fi qaama olaanaa dhimma kana laallatu erga beeksifame booda fulbaana yookiin ji'a isa booddeetii fufne PhD in gadaa and governance studies jennee jalqabna jechuudha. Tokko gireeti qorannoo kana gaggeessuu fi bakkichi bakka mijataadha. Durii namoota biyya alaatiin namoota bakka biraatti dhufanii aadaa kanallee baay'ee keessa hin beekne hojjetama ture. Amma garuu asitti banamuun isaati namuma keenyaan Oromoodhumaan uummatuma aadaa kana maddisiiseen irratti waan hojjetamuu fi qorannoo fi qo'annoon jirus kan lafa qabatee fi amansiisaa bifa ta'een waan deeggaramu waan ta'ee fi baay'ee carraa guddaadha. Dhaggeeffattoota keenya oduuwwan gaggabaaboo simbiraan hanga'aa jechaa caaluu hundeessaa booda hokkara naannoo Oromiyaatti dhalateen kanneen haleellaan nurra ga'e jedhan ammallee doorsisni nurra ga'aa jira jechuun ibsuu isaanii koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa ibse. Koomishinichi miidhaa walii galaa ga'e osoo qorachaa jiruuti dhimma kana kan odeeffate. Guyyaa tokkotti qorannoo taasifameen namoonni 1,038 vaayirasichi yeroo irratti argamu 13 mooduu ministeeri fayyaa Itoophiyaa ibse. Tibbana qorannoonis hammi namoota qabamanis haalaan dabale. Walaayittaatti humnoonni nageenyaa mormitoota irratti tarkaanfii humnaa ol fudhachuu akka dhaaban ajjechaa raawwate akka qoratamu akkasumas kanneen lubbuun isaanii darbeef mootummaan akka beenyaa kan falu gareen mirga namumaaf falmu Amnesty International ibsaa irra baaseen gaafateera.
Chafin Oromia gazeta reporter Robi Darbe Obolamma Magarsa naannoo Oromia bakka bu'uun miseensa mana maree federeeshinii turan irraa baafamaniiru jedhanii gabaasee dogoggora jechuun akka sirreeffama taasisu gaafate. Gaazexichi qondaaltota lama biroo torban darbe badhaadhina irraa ittifamanis durumaa miseensa mana maree federeeshinii mitii jedheera. Naannoo kibbaa godina shakkaanaa yakki keessatti gaaffii godina taana jedhu walqabatee daandiliin aanichaa bakkeewwan kaan waliin walitti fidan cufamuu akkasumas dhaabbileen garaagaraa tajaajila kennaa kan jira jiraattonni himan qondaalli nageenyaa naannichaa dubbisne hidhattootatu kana godhaa jira jechuun himataniiru. Oduu biraattan darba erga addawaayiin baqee booda gara paartii. Edda Addawaayiin diigamee booda gara paartii badhaadhinaa haaraa hundeeffametti makamuu kan hin barbaannee fi waltajjii siyaasaa biyyattii keessatti dhiibbaa olaanaa qabaachaa kan ture TPLF mootummaa federaalaa waliin waldhabdee keessa tureera. Muddamni kun immoo naannichi addatti filannoo gaggeessuuf sochii eegaluu isaa walqabatee cimeera. Waldhabdeen mootummaa federaalaa fi dhaaba naannoo Tigraay bulchuu lolatti adeemuu mala jechuun gareen Crisis Group akeekachiiseera. Qorannoo dhaabbatichi har'a baaseen ministeera muummee Abiy akkasumas qondaaltonni Tigraay mariitti akka deebi'an akkasumas pirezidaantiin Afrikaa kibbaa akka jaarsummaan dhimma kana hiikan yaada dhiyeesseera. Firaafoolii dhugaasaa gabaasa qabdi. Haala yeroo Itoophiyaa keessattuu waldhabdee mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay jidduu jiru irratti xiyyeeffachuun dhaabbanni International Crisis Group xiinxala fuula 14 baaseen naannoo Oromiyaatti nageenyi dhabamuunii fi waldhabdeen mootummaa federaalaa fi kan naannoo Tigraay jidduutti argamu haala mariitiin hiikamuu qabaataa jedheera. Kun ta'uu yoo baate garuu ce'umsi siyaasaa abdiin irra kaa'amee ture gufuun mudachuu danda'a jechuun yaaddoo isaa ibseera. Nageenyi dhabamuun magaalota Oromiyaatti dhiyeenyatti mul'atan ce'umsa biyyattiin eegaltee balaarra buusuu dhimma danda'uudha jedha dhaabbanni kun. Hayyoonni naannoo Tigraay mirga ofiin of bulchuu naannoo keenyatti filannoo gaggeessuuf nu dandeessa ejjennuu jedhu qabaachuun mootummaan federaalaa gama isaatiin ammoo kan akka hin eeyyamne ibsuun waldiddaan uumamuu ibseera. Haa ta'u malee akka dhaabbata kanaatti ejjennuun qaamolee lamaanuu qabaatan kan baasu mitii jedha. Qaamoleen lamaanuu qarqara allayyaatti adeemaa jiru kan jedhe dhaabbatichi waljibbuu fi waldiddaan paartii badhaadhinaa fi TPLF jidduu jiru egeree biyyattii kan dukkaneessudha jedheera. Gabaasni kun filannoo walqabatee yaaliin aangaa'onni Tigraay irraa buufachuuf taasisaa turan balaafamaan erga jedheen booda ministeerri muummee Abiyyis hoogganaa biyyaa fi badhaafamaa noobelii nagaa waan ta'aniif irra caalaa kaka'umsa fudhatanii haasaa araaraa isaanii gara hojiitti akka hiikaniif gaafateera. Waldhabdee mootummaa jiddugalaa fi TPLF jidduu jiru laaffisuuf gareen jaarsummaa waxabajjii keessa kan eegalee ture ta'us ejjennoo cimaa qaamoleen lamaan qabaataniin jaarsummaa kana gara qaama olaanootti dabarsuun barbaachisuun hin ollee jedha. Haa ta'u malee qaamolee lamaan ejjennoo cimaa qabaatanii jiran kanneen gara daandii walakkaatti deebisuuf salphaa akka hin taane ni eegamaa jedheera. Pirezidaantiin paartii Baaldaraas Dimokiraasii Dhugaaf kan ta'e Iskandir Nagaa irratti guyyaa irraa dhaddachi qorannoo duraa eegaleera. Miidiyaaleen biyya keessaa akka gabaasanitti dhaddacha irraa ragaawwan abbaa langee kan dhagaaman yoo ta'u, ragaalee biroo dhagahuuf immoo waxabajjii bultii 12 beellama qabateera. Obbo Iskandir dheengadda mana murtiin dhiyaadhu jedhanii turan. Gama kaaniin miseensa koree hojii raawwachiiftuu Koongirasii Federaalistii Oromoo kan ta'an Obbo Dajanee Xaafaa irratti manni murtii guyyoota dabalataa 10 poolisiin dhimma isaan itti qoratu eeyyameera. Kana dura koronaavaayirasiin qabuun isaanii kan ibsame qondaalli kun guyyaa irraa dhaddachaa kan dhiyaatan yoo ta'u fayyaan isaanii sadarkaa gaarii argama jedhaniiru. Abukaatonni dhimmi wabii gaafatan waan irra geeru abukaatoo isaanii Obbo Dajanee Fiqaadu gaafadheera. Dhimma mirga wabii hin eegamu waan jedhu irratti mirga wabii walqabate gaaffii dhiyaateef ajajuma kamiyyuu mirgi wabii hin eegamuu fi konsiidarii hin goone akkumatti dhiiseeti yeroo beellama guyyaa 10 galmeen qorannaa akka dhiyaatuuf guyyaa 10 kenneera jechuudhaan beellama kenne. Gaaffiin wabii gaazexeessaan OMN guyyoo waariyoo gaafate immoo manni murtii kuffiseera. Abukaatoon isaa Obbo Kadir Buulloo akka BBC'tti manitti guyyoonni dabalataa poolisiin dhimma guyyoo ragaatti sassaabu eeyyamameeraaf. Akka manni murtii qoratetti poolisii ragaa qorannuuf akka yeroon akkas barbaachisu manni murtii waan amaneef guyyaa 10 kenneef jira jedheetti ajaja kennaa. Kanaaf dhimmi wabii kufeera jechuudha. Kuffiseeti akkaataan poolisiin gaafate guyyaa 14 gaafatanii turanii guyyaa 10 qofa kenneef poolisii manni murtii. Gaafa kibxataa dhaddacha irratti kan dhiyaate ture guyyoon. Ragaa sobaa bahinaan jedhan jedhee dubbate jechuun abukaatoon isaa dubbachuun isaanii ni yaadatama.
xumura rageenye ra artist Haacaaluu Hundeessaa ja'aaf torba muraasa dura ture magaalaa Finfinneetti kan ajjeefame namni Haacaaluu mana hidhaa seenuu isaa duraan beeka jedhuu fi walleewwan isaa keessaa qooda qabu immoo Simee Tufaadha. Simee Tufaan wantoota Haacaaluu adda taasisan gaafadheera. Simeen walaloowwan garaagaraa kan Adwaa dabalatee Haacaaluuf barreesseera. Haacaaluunis dhimma walaleessaa kana irra deddeebbiin yeroo dubbattu dhagahama. Hojiiwwan Haacaaluu irratti turtiin taasisne kunuuti. Waa'ee qabsoo Oromoo, seenessa qabsoo Oromoo, seenaa qabsoo Oromoo fi fuulleffannaa qabsoon Oromoo gara fuulduraatti itti deemu irratti yaadamee dalagama. Walaloonsaa yeroo walaloo barreessuuf waliin teenya yaada kana akkamitti ibsina jenneetu yaada dachaadhaan namuu gara fedhetti akka hiikkatu goonee itti dadhabnee barreessaa turre dhugaa dubbachuu fi hankanii yaadadhu sirboota Haacaaluu keessaa kanumti jaalala qofaaf inni sirbiyan yaadadhu. Weellisoota kaanirraa wanti adda isa godhu maali? Wanta dubatte yoo jiraate? Haacaaluun waan jedhe nama godhuudha. Haacaaluun nama sirni sirraa bareedu, nama sirbi sirraa bareedu, nama tolli sirraa bareedu, nama lulli sirraa bareedu, nama waan tunduurraa miidhaguudha, nama waan sirbi sana guchatti jijjiiruudha. Haacaaluun namuma sirbeetuma dhiisu miti. Sirba sana sirnatti nama jijjiiruu danda'uudha. Humna akkanaatu qabdi. Sirba sirnatti jijjiiranaan jette maal jechuu keeti? Fakkeenyaaf gabaa galtuu gaggeessan hin dhaggeeffatu malee nama hagamtus hin dhiyeessanii wareegamu malee jedhee sirbeeni hin dhiyeessinee bar. Itoo biyya keessatti diina rasaasa addatti qabu duukaa dhaabatee waan qabsoon gaafatu godha. Sirba sirnatti jijjiira jechuun kiyya kana. Akkana jedhee sirbee qofanneessine hin sirneessa waan sirbe sana sirneessa waan jedhe sana godha jechuudha. Walleewwan isaa keessaa kanneen qabsoof sirbee sanatu mul'ata akka kiyyatti wanna akkasii hubattaati. Isumatu kan dhalateef qabsoof dhalate mucaas wanti inni irratti xiyyeeffatu yeroo hunda yoo akkana ta'e wayya kan inni jedhu qabsoo Oromoo irratti seenaa Oromoo irratti albeemota gara fuulduraatti hojjetu hanga har'aa qabsootti jirraati. Kaleessa qabsoo mirga diinaan sarbamne gara fuulduraatti geeffachuudhaan qeerroodhaan deebi'aa jira. Kanaafis hin deebi'aa. Kana boodammoo seenaa hatame deebisnee saba keenyarraa seenaa haalame deebisna jedhee Adwaa irratti waan Oromoon hojjetaa ture kana qaroomina kushii as waan Oromoon gochaa ture kan immoo seenaan saasuun saamame deebisnee irratti qorannoo gaggeessinee hojjenna jedhee sagantaa bal'aa otoo qabuutu Haacaaluu wareegame. Kana agarsiiftu kan inni lafa sii kaa'u yeroo darbe riqicha maqaadhaa riqicha Adwaa guddaa isa Finfinnee jiru namni yoo seenaa dabseef lafti seenaan jijjiiru eenyu akka sarracee xaaliyaaniin kure eenyu buuphaan guwwoomee akka biyya gurgure eenyu sarracee akka maqalee dhaqe eenyu garaaf guwwoomee akka karaarraa maqe riqicha ragaa waama riqicha Adwaa guddaa isa Finfinnee jiru namni yoo seenaa dabse lafti seenaan jijjiiru kan jedhu sun Adwaa irratti gootonni Oromoo waan godhan Finfinnee jira gardi deeman immoo gara kaabaati eenyutu kaabaa dhufee Finfinneetti akkana ce'e Oromoodhuma jiddu galaa fi naannoo Oromiyaa hundarraa walitti dhufeetu karaa sana ba'ee akka qabsoo Adwaa sana xaaliyaanii harka kennachiise kan ibsu sana akkaataa kanaatiin hojjetaa turre walaloo kanas barreessin biyya kanaa. Itti ergee Haacaaluun hojjetaa ture kanarratti qorannoo gootummaa Oromoo mul'isan kan diinni nu saame sana deebisuudhaaf qabsaa'aa jira. Mirga keenya qeerroo faana deeffanna qabsoo keenyas immoo seenaadhaan deeffanna jennee seenaa qabsoo keenyas qabsoodhaan deeffanna jedhee Haacaaluun sagantaa guddaa qaba Oromoodhaaf bitoo kana yaadu kufe. Simee Tufaa ture kan dhageenya dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya xumurame ammayyuu taanan ture halkan gaarii.